Ya buletti ya gaya bulesa Biya dunya yero gabab dulaftesa Arrawol tusbaru marif tedim takesa Namarra godana taitam pite Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan naga keessanii baga naga jiraattan. Alhamdulillah ani illee naga jireenyi kee jirra jennaan. Galata Rabbi jirra isiniin jedha. Wanti ana dhaqqabadhee dhufee waan baay'ee tokko nama gaddisiisu. Wallahi jiruuti yeroo akkanas gaddee hin beeku. Gadda akkanallee takka argee hin beeku. Waan baay'ee sila akkana nama gaddisiisu kana hin argine takka. Hundaafuu Rabbiin keerii haa godhuuti. Wanti ana irra qabadhee isinii dhufe waan Abiyyiin Ahmad uummata keenya irratti dalagu jechaadha. Wallahi an tokko mililikii jedhanillee harma mure jedhanis ija kiyyaan hin argine san seenaa irraa dhaga'ee jira. Garuu waan Abiyyi amma dalagaaru kana waan nama jibbisiisu waan nama mana hidhaa keessa baasanii ajjeesan nama karaa deemu mallaqaa fideedhanii ajjeesan bakka deemi maratti Itoophiyaa keessatti lubbuun nama rakasa. Wallahi rakasa takku akkana gubadhee hin beeku. Viidiyoo har'a sooshaal miidiyaa irratti deemaa jiru tokko argitanii isin hunduu arguu dandeettanii viidiyoo har'a sooshaal miidiyaa irratti deemaa jiru tokko feesbuuk irratti anillee maxxansee ture feesbuuka kiyya ammoo na jalaa ugguranii nama komantii nama barreessuu hin danda'u waan biraa garuu inni ilaalaa hanga torbee tokkootiif ugguramee jira. Akkasiitii ka feesbuuka ugguramu aadiidha feesbuuka biraatiin illee ni mallaalanii garuu wanti Abiyyi Ahmad uummata Oromoo irratti dalagaaru waan seenaa yoomuyyuu galmeeffamte lafa teettocha. Wallahi wanti inni uummata keenya irratti dalagaaru jechuudha waan guddaadha. Nama jiraa akkamitti fuudhanii ajjeesanii jiraachaadha osoo ajjeesan xiyyiitiin dhaaniyyuu ajjeesanii waan tokko. Nama jiraa fuudhanii ibidda keessa kaayanii irratti ibidda naqanii kaartoon waan adda addaa irratti guranii nama jiraa akkamitti guban. Kana hunda namni dalagu eenyu Amaara. Amaara ammoo namni kana hunda akka dalayduu barbaadu eenyu Abiyyi. Abiyyitu kana hundaa goosise. Waan inni amma godhaaru kana seenaafillee lafuma ta'etti garuu mootummaan zalaalam namaa taatu tarbii tokkochaa qofa. Kataa zalaalam taa'u rabbi tokkocha qofa achiin booda namni zalaalam taa'u tokko hin jiru. Garuu Abiyyi Ahmad uummata Oromoo akkana salphisee akkana xiqqeessee diina isaatis diina jalatti xiqqeessee maqaaf ani Oromoodha jedha araakkiiloo taa'ee Oromoo namni gubaaru isa Amaara irrallee Oromoo namni gubaaru Abiyyi Ahmad jaalattanillee jibbitanillee kana. Wanti inni dalagaaru waan hin taane wallahi lazim waan baay'ee nama suukanneessu. Namni akkamitti nama jiraa fuudhee ibidda darbee ibidda keessa gubatee viidiyoos baay'ee tokko na suukanneessi. Kabalee nama suukanneessa. Takku viidiyoo akkas suukanneessa argeellee hin beeku jiruutii irratti. Viidiyoo akkas nama suukanneessu san argaa ani mootummaa ofiin jechuun kun qaanii guddaadha waan nama qaanfachiisu. Viidiyoo akkas suukanneessa sooshaal miidiyaa xixiqqoo akka feesbuukaatii miti miidiyaan gurguddaanu maxxansuu hin danda'u. Yuutuuba irratti silaa nama hin maxxansaa sirri yuutuubaa ni dhowwa. Kanaafuu jechaadha wanti anamma isiniin jedhu akkuma Haacaaluun jedhe san nafxanyaan hadhas diina Oromooti borus diina Oromooti gara fuulduraattis diina Oromooti jedhe ammas gana diina guddaa ta'uu deemaarti. Jaalattanis jibbitanis jarri ammadhas boruus nuuf diina. Kana beekaa. Diina beekanii ofirraa dhoogan ka Oromoon dhufee afaan Oromoo haasaa sitti taphatu kunoo maali? Abiyyi Ahmad garuu waan seenaa Oromoo keessan baane godhe bineensillee akkana hin taane jedhe Jawaar Mohaammed bara. Akkasuma bineensi bosonaallee kabajaa qaba. Garuu bara Abiyyi keessa wanti kabajaa hin qabne hin jiru. Wanti kabajaa qabu inuma hin jiru. Wanti kabajaa qabne tokko hin jiru. Hundaafuu namtichaa kana yaa Rabbi nurraa kaasi. Wanta goonu takka hin jiru yaa Rabbi nurraa kaasii jennee du'aa itti kadhachuu qofa.
akkasitti viidiyoon kiyyallee isinitti dheerate fakkaata. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi nurraa kaasii nurraa kaasuuti. Like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Turtii gaarii.